Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Salaanni kun nama mu'minaa ka Rabbiatti amane, kan guyyaa aakhiraatti amane hunda irratti dirqama irraa gaafatamu jechuudha. Kan yoonii fi ka dhiisu taate fuula Rabbiititti qixaaxamu ta'eeti jira jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam aakhira du'a isaa irratti maal dhaammate? Salaata jabeessa, salaata jabeessa jedhee dhaammate. Takka salaata dhaammannaa isaatirra taanis ni jirti, takka salaata jechuudha. Salaanni kun maal agarsiise? Salaanni jabaadha. Izaa salaha salaatu, gizzee salaanni tolte, salaha saa'ira al-a'maal, haftoonni dalagaa kaan hundinis bareedee tolee jira. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, kan dhiiraa, kan dhalaa, kan ba'aa, kan dhihaa, kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan sagaleen tun si bira gahaa jirtu, arraan tana waan jiru kanarraa ergaa gabaabduu tana irraa fayyadamii naafissillee namarraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu jechaa, waan takka lama wajjin wal yaadachiifna. Wanna sanirraa jechuudha, sadarkaan salaanni qabu Islaaminaa keessatti sadarkaa akkamii jechuurraa wal yaadachiifna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa salaata keessatti sadarkaa salaata akkamiin ibsee, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkamiin ibsee, wajji haa laallu hin jedha. Tokkoffaa irratti hajii Quraana Rabbii keenyaatirraa yogguuniif ilaallu, Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Suuratu Nisaa aayata 103 keessatti inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Salaanni kun nama mu'minaa ka Rabbiatti amane, kan guyyaa aakhiraatti amane hunda irratti dirqama irraa gaafatamu jechuudha. Kan yoonii fi ka dhiisu taate fuula Rabbiititti qixaaxamu ta'eeti jira jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Ammaas Aayatuma Qur'aanaatirraa yogguu dubbatu waaqiimu salaata waatu zakaata warka'uu ma'ar raakiciin jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Salaata salaata dhaaba, salaata tokko salaattanii tokko hin dhiisinaa jechuudha. Salaata zuhurii salaattee asrii hin dhiisin. Asrii salaattee maghriiba hin dhiisin. Maghriiba salaattee ishaa'ii hin dhiisin. Ishaa'ii salaattee subii hin dhiisin. Walitti dhaabi, wal duubaa duraan salaata shanan kana gaggeeffadhu jechuu isaati Rabbiin gizee nuyi dubbatu aayata isaa keessatti. Waatu zakaata, namni Rabbiin horiin isaa bakka zakaa san ga'ee horiin isaa dirqama zakaan irra geesse zakaa san baasaadha jedhe. Ergasii warka'uu ma'ar raakiciin, salaataadha warra salaatu wajjin jechuudha jechuudha. Kanaaf irra hedduun keenya salaata qadaa qabna, salaata kaan salaannee kaan dhiisuu mala. Kanaaf obboleeyyan kiyya kan dhiiraa kan dhalaa, arraan tana as keessatti hedduu waniin isiniif dhaamu, salaata tokko dhiiftee tokko salaatin, walitti dhaabii salaati. Gariin namaa sheyxaanni maal jaan? Amma fakkeenyaaf kaatee salaata asrii tokko yoo ka dhiiftu taate, asrii huu dhiiftee maghriiba maa salaattaa siin ja sheyxaanni. Hin dhagayin waan akkasii. Salaata kee yoo san dhiiftes Rabbii kee araarama gaafadhu. Gara salaata kee salaati, yeroo yaadattes salaata kee gaggeessi, maghriiba kee itti fufi. Kaan salaanne ka namaarraa hin salaata jettee hin dhiisinii jechuu. Hadiisa keessatti ergamaan Rabbii maal ja'a? Ergamaan Rabbii ja'an yeroonii fi hafuura baafatuu fadhe, yeroo silaa dalagaan biraa wanni biraa isa shaakaltee isa heewwaste maal ja'a? Arihinaa yaa Bilaal, yaa Bilaal hafuura nu baafachiisi, salaata kanaan raahaa nu goosisi ja'a jechuudha ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nuti arraan tana salaatarraa raahaa goona malee salaatatti raahaa hin goonu yaa obboleeyyan kiyya. Salaatarratti raahaa godhuun sunnaa rasuula Rabbii tahuudha jechuudha. Dirqama jechuudha. Namni salaata yeroo salaatu raahaa godhaa salaatu qaba. Salaata kana gammadaa jaalachaa salaatu qaba jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbii arihnaa yaa Bilaal, hafuura nu baafachiisi, raahaa nu goosisi jedhan jechuudha ergamaan. Ergamaan Rabbii salaata kana irra jabaa waan jaalatuuti jedhan. Akkaan jaalata jedhan salaata. Kanaaf hadiisa keessatti yeroo dubbatu inna salaata jedhe ergamaan Rabbii. Salaanni tuni qurratu aynii desii ija tiyyaa fi salaatii keessa yeroo salaataa keessa saniin qalbiin tiyya desna jettee raahaa godha jedhe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Anaa fi atoo dhiiroo yoom raahaa goona salaatatti? Warra salaata raahaa godhu Rabbi nu haa taasisu. Duuba ergamaan Rabbii hadiisa biraa keessatti maal jedha? Hadiisa Sahih al-Bukhari wa Muslim. Annabiya sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbi, masalu salaatil khamsa, fakkeenyi salaata shananii, kamasali nahrin, akka fakkii laga guddaati jedhe. Lagni guddaan sanuu laga akkami? Nahrin jaarin ala baabi ahadikum. Laga guddaa yaa'u hulaa tokkoo keessanii dura kan yaa'u jechuudha. Laga guddaa akkasiiti jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu. Laga guddaa kanaa hoo yaktasilu jechuudha karraa dhiqatu jee. Minhaa, laga kanarraa, kulla yawmin, cufa guyyaatu, khamsa marraat, taraa shan jechuudha. Guyyaatti taraa shan dhiqataa jee. Hal yabqaa min daranii jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isa xuriirraa xuriin irratti ni hafti qaama isaa irratti. Namni guyyaa kanatti taraa shan laga guddaa dhiqatu xuriin isaa irratti ni hafti? Wallaahi irratti hin haftu. Akkuma zaahiraan nu gartu. Fakkeenya isaa kana wanni godheef dilii isaa irratti sii dallalchuu deema. Fakkeenyi kuni maal jedhee? Salaatu tamhu dhunuuba wal khaxaayaaya, namarraa haqaa akka bishaan xurii dhiqu sanitti. Inninis dilii ati salaataa salaata jiddu daleeyde siif irra dabra, siif irra kuta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yeroo tolfatu, namni gizee tolfatu xuriin jechuu qaama isaatirraa akkuma buutu sanitti diliinis wajji buutee bara. Diliinis qixraa dhabdhabii bishaaniitii wajjiin irraa buutu jedhan ergamaan Rabbii hadiisa biraa keessatti alayhi salaatu wassalaam. Duba kanaaf salaata irra jajjabaachuun nu barbaachisaa jedhu. Gurbaa tokko tahe warra salafaatirra. Maal jaan? Yeroo silaa azaana dhagaye e waan itti jiru sanirraa deebi'ee gara salaataa deema jedhan. Yaa aboo, maaliif isaa gizeen ifee azaanni dhageesse maaliif akka gara salaataa fiidaa jaanii gaafannaan, hay lallaba Rabbii kiyyaa osoon dhagayuu akkamittiin dalagaa, akkamittiin hojjadhaa jechuudha. Dhiiroo, anaa fi ati yeroo azaana dhageenye takkaa waan itti jirru dhiifnee gara salaataa san deemne nama muraasa jechuudha. Qaliil, nama waa xiqqoo. Namni yeroo silaa azaana dhagaye achitti waan itti jiru san dhaabee gara salaataa deemu nama muraasa. Nama muraasa. Rabbiin kun subhaanahu wa ta'aalaa sa'aatii 24 kana keessa sa'aatii muraasa hamma tokko na yaadadha. Sa'aa hamma kana na zakkaraa, na yaadadhaa. Sa'aataan deemaa dalagadhaa jedhe. Salaanni sa'a hamma kana keessatti wanni si duraa hir'atu wallaahi hin jirtu, waa yoo dabalamte malee. Dalagaan salaata hin qabne, wanni salaata hin qabne hundi kasaaraadha. Waan salaata qabu yoo taate malee. Yoo salaanni keessa wa dalagaan nama salaatu dalaguu fi dalagaan namni hin salaanne dalagu walitti hin qixxaawu, yaa subhaanallah. Walirra caala jechuudha. Kan dalagaa salaata qabu kun irra barakaa qabdi. Rabbiin barakaa keessa godhaaf. Kanaaf salaata irratti haa jabaannu. Salaata haa jajjabeessinu isiniin jedha. Kanaaf ergama guyyaa tokko zakara rajulun abiida, gurbaa tokko jechuudha dubbatan. Ba'iidan jechuun gurbaa fagaataa ta'e, dhaa'a Rabbiitirraa fagaata gurbaan kun. Takkaa kheyrii dalagatee hin beeku. Takkaa jechuudha waan silaa Rabbiin hin jaalanne hunda dalaga. Guyyaa tokko duuba Rabbiin laaffisee fi salaata shan irratti hiffachuu eegale. Salaata shanan geggeessuu eegale. Duuba jireenyi isaa guutuun jijjiirame. Dilii sana hundarraa fagaatee, dilii sana hunda dhiisee karaa kheyrii irratti dhiise. Maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni kun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama dhoorkiti. Fahshaa adda addaarraa, badiirraa, munkararraa nama tiisiti jedha. Yoo salaanni salaata qeebaltiin keessa jirtu, salaata sayyoonii fi taate, tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Dilii silaa munkara adda addaatirraa si tiisaa yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababa salaatu kanaa. Salaata qabaachuun hamtuurraa si tiisiti. Balaa adda addaarraa si tiisiti. Tanaaf salaata irra cichuu. Salaata geggeessu, salaata shanan. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam aakhira du'a isaa irratti maal dhaammate? Salaata jabeessa, salaata jabeessa jedhee dhaammate. Takka salaata dhaammannaa isaatirra taanis ni jirti, takka salaata jechuudha. Salaanni kun maal agarsiise? Salaanni jabaadha. Izaa salaha salaatu, gizzee salaanni tolte, salaha saa'ira al-a'maal, haftoonni dalagaa kaan hundinis bareedee tolee jedhan. Akkasii ergaa tiyya tana asumaan share godhaa walii dabarsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.